Hi, my name is Biftu Butucha. I'm from Denver, Colorado. I have a poem about Jawad Muhammad. Of course, it's all in Oromo. I hope you guys enjoy it. Like, comment, and share. And yeah. Atis nu jaalata nusi jaalanna onneerra. Jawaar baga nagaan dhufte noorisiin jenneerra. Jawaar baga nagaan dhufte noorisiin jenneerra. Riqicha bututee sittu suphee falee. Eennuti si jibbaa yoo gantuuf yartu malee. Abbaan fedhe sirratti hiriira geggeessu. Ofii dhamaati malee wamaa si godhuu hin dandeessu. Si balleessinatti baddi shira feexe xaxxullee. Leenca maal gooti sareen baay'attullee. Dammaqaadha sabni kee daguun dagatee rafu. Dhumne dhabamna malee Oromoon sirraan hafu. Dhumne dhabamna malee Oromoon sirraan hafu. Jawaar kan duran caalaa jabaadhu itti fufi. Qaawa Oromoo jidduudan qarii itti cufi. Caba keenya cabni kee dhaba keenya dhabni kee. Jabaadhu siin jedha sabni kee. Dawaa ta'ii saba kee cabaaf dhaba baraarsi. Kan wallaale gorsi ka jarjare qabi obsi walit araarsi. Ka jarjare obsi qabi walit araarsi. Sababaa funaanee akka walii dhabne. Walii isaa sakaalee akka kufeen cabne. Buftii ajjeefni sun akka biyyoo arraabeen kaane. Abjuuf gammachuun Oromoo akka gaddan taane. Abjuuf gammachuun Oromoo akka gaddan taane. Nus ummanni Oromoo maraan jirra booda kee. Jawaar akkuma kaleessa adhaas ba'i qooda kee. Jawaar akkuma kaleessa adhaas ba'i qooda kee. Paayilettii qabsoo Oromoo pilaanetii irqubsiise. Kana nafxanyoota kan irriiba dhabsiise. Gardeemtu wallaalchisee kan lafa itti marsiise. Waan jettu wallaalchisee afaan isii bansiise. Waan jettu wallaalchisee afaan isii bansiise. Of gubbaatti nu agarraan ol kaane irra bararraan akka jaldeessa leenci keessa baatee dhamaate. Ala kana iyyaarti kunoo mana gadiyaate. Ala kana iyyaarti kunoo mana gadiyaate. Warri foon Oromoodha kalee affeelee naate. Lafee keenya caccabsee masaraan ijaarate. Dhugaa dhiiga heennattuu har'a ka'ee dhaabbate. Itti hima dhugaa jirtu kunoo ifan ifatti. Dhugaa Oromoo hin laallu koomii diina jalatti. Jaalattan mojibbitan Oromoon har'a mootii. Filannoof qophoofneerraa sagalee majooritiin. Filannoof qophoofneerraa sagalee majooritiin. Jawaar Muhammad seeneera kunoo gara filannootti jetti simpirroon ganamaa ka Oromiyaa irraa dhufte. Tokkummaan ilmaan Oromoo diinatti karaa cufte. Simpirroon Oromiyaa Jawaar diisii jira jetti dhugaadha. Ka Jawaar seenuun malee hulaan onne keenya hundi cufaadha. Ka Jawaar seenuun malee hulaan onne keenya hundi cufaadha. Galmi isaa onne keessa, galmeen isaa sammuu keessa. Waan sabni isaa jaalatu gubbaa gadi geessa. Qeerroon akka gaaleksii bitaan mirga isaa dhangala'a. Kallacha isaa irratti bilisummaa aanga'a. Biyya Jawaar jirutti gabrummaan hin lalisu. Bilisummaa Oromooti daran kan isa yaachisu. Bilisummaa Oromooti daran kan isa yaachisu. Waan nu barbaachisu isiniif hima gaarii. Tokkummaa jabeessi wal faana hiriiri. Tokko taane kaanee Rabbiin nu milkeessa. Dhiyoodhaan hin fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu. Dhiyoodhaan hin fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu. Dubbiin guddateedhaa fi har'a ittiin fe'ani jedha kaa Oromoo mammaakki isaatiini.